Miidiyaa heddummaate kun waan qalbii nama balleessus hedduu qaba duuba. Irra baay'inni isaa waan qalbii namaa balleessu. Irra baay'inni isaa waan iimaana namaa balleessu. Irra hedduun isaa waan aqiidaa namaa balleessu. Waan amantii namaa balleessu. Waan naamusaa fi adaba namaa balleessu duuba. Filadhaa waan kana hadaraa rabbii ja'a filadhaa duuba. Waan akkamin laalaa, waan akkamin dubbisaa filadhu yaa obboleessa islaamaa duuba. Filadhu duuba. Keessaa'uu sagantaan amantii wajji wal qabatu ta bilaashitti mana keetitti firaasha irra si dhufte tun bilaashitti akka sin dabarre duuba. Sagantaan sii soofaa gubbaa taa'u. Sii irkatee taa'u. Ciilfattee mana kee keessa teessu. Boraatii teetirratti irkattee teessu. Sii bishaan kee qabbanaawaa dhugu. Huurkaa tokko malee, baasii takka malee sagantaan mana si dhufte tun akka bilaashitti si bira hin dabarre xiyyeeffannaa itti gootee akka bu'aa irraa buufattan asumaanuu isiniif dhaama duuba.